Ofirraa ta hara Harargee dachaana. Keef Harargeen tuni ani ni ajaa'ibee wan. Harargee tana laal, Harargee tana, yaa Rabbii, ani ta Harargee tana ni ajaa'ib. Hoggaan haasa'u ta Harargee tana ani waan haasaweetu fixuu hin danda'u, ni beeytanii. Dhifamallee narraa tahaadha. Hanga isii wajjin sadaqaa kadhachuu geessu takkatti ilmaan irraa dhalanii Yamanatti irra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota Dursaa Oro, har'a wayin qabadhee isinii dhufe. Dubbii takka ta akka waraabeessa lafee lubbu diddee, lafee lubbu diddee, waraabeessa lafee lubbu diddee kajaan takka. Osumaan hirriiba amma fuula kiyyaayyuu xabii hin jiru, rafutti hin jira. Osumaan irra taa'ee telefoona olii xoofu waa'ee shamarranii, waa'ee shamarran Oromooti jechuudha. Anuu haasa'uuf, yaani haasa'uuf osoo hamilee tiyya keessa na jirtu, osoo Facebook olii xoofu maaliin arganii beektani? Shamarran Arsii gabbara nu gaafatti jedhan, shamarran kutaa hundaatu nu gaafatti gabbaraa jedhan. Amma firraa ta hara Harargee dachaana. Keef Harargeen tun yaani ni ajaa'ibee wan. Ana Harargeen tun yaani rakishaa. Mee daawwattootaa fi hordoftoota keenya, koomintii jalatti nu barreessaadha. Waan silaa an haasa'u kana, haasa'u kiyya kana yoon balleesses yooniin tolchees jechuudha. Ta Jimmaa gabbara gaafatti, ta Arsii, ta Arsiidhaa gabbara gaafatti, ta Shawaa gabbara gaafatti, hundi yaa'anii wanni kutaa hundaa, dubri kutaa hundaa, dhalaan kutaa hundaa gabbara gaafatti. Amma firraa ta karaa Harargee dachaanaa. Harargeen tuni warra jaalalaati. Keef warra jaalalaati? Annan niin ajaa'ibee, daawwattoota hordoftoota keenya. Wallaahi isinin jaa, wallaahi midri maali gaa, maaliin jechuu barbaada? Harargee tana laal, Harargee tana, yaa Rabbii, ani ta Harargee tana ni ajaa'ib. Hoggaan haasa'u ta Harargee tana ani waan haasaweetu fixuu hin danda'u, ni beeytanii. Maaliif yoo jettan, Harargee tana abbaan barbaade fuudheetuma irraa horee dhiisee biraa deema. Akkuma meeshaati isiin numa teessi, deemeetuma zooree dhufa. Awwal marraa gisee fuudhan Harargee irra dhalan malee biraan deemanii, maaliif hin beekon, irra dhalan malee biraan deeman Harargee tana duraan dursee. Daawwattootaaf hordoftoota keenya, isiin gaa takkuma takkaatti yoo ilmoo darbites darbee biraa deema malee hin darbitu. Harargee tana akka meeshaa, akka waan isiin meeshaa taate, yaa dhalaa Harargee, mee dhaamsaan isinii dhaama, akka dhalaa Harargee takkatti, yaani ani intala Harargee takka, akka dhalaa Harargeettiin isinii dhaama. Mee jarjartaniitis kanuma agartan irratti if hin fannisina. Rabbi jaa. Kanuma arkitan irratti if hin fannisina. Kanuma agartan irratti nama kana mee filaa, filaa dura, filaa laala, nama kana baasa raasaa laala dura kana nama kana. Waan hin jechuu barbaadu, bas dhalaa Harargee tana ni fuudhanii lamarraa dhalan, sadii, afur, shan, hanga isii wajjin sadaqaa kadhatuu geessu takkatti. Tamaam. Dhifamallee narraa tahaadha. Hanga isii wajjin sadaqaa kadhachuu geessu takkatti ilmaan irraa dhalanii Yamanatti irraa dhalan, Saudi Arabiyaatti irraa dhalan, Soomaliyaatti irraa dhalan, biyya Itoophiyaatti irraa dhalan. Dhaluma Harargeeti dila kana hunda yoo gaafatte. Tam qabda boo Harargee, tam qabda boo Harargee. Ani amma laal, dhiira biyya kanaas hin tuyne, dhiira biyya sanis hin tuyne. Yaani dhiiruma abbaa barbaadee hunda hin heeruminaan jedhe laa Harargeetiin. Tamaam. Warra keenyaaf waa goonaa jennee biyyaa baana gizee baanu. Isinii galame, warra keenyaaf waa goonaa jennee baana. Tamaam, dhalaadhaa nuti gaa. Dhalaan tabaroo bahuu hin dandeessu hoggaa karaa deemtu, akka dhiiraatii miti. Ni jiraa miree, akka dhiiraatii miti, tabaroo bahuu hin dandeenyu gizee karaa kana deemnu. Gowwaadha, tamaam, dafneetuma ilmoo tana wanni goona. Ilmuma tana dhalla nuti, mushkilaa ta'e ilmuma tana dhalla, tamaam haya. Warri garatti baatii sagala gara badhatee dhalus nutuma. Ta Rabbi laaffisee dhiistee biraa deemti. Ta Rabbiin laaffisiniif ammoo haadhaa fi abbaa baateef san dhiisteeti ilmaan guddisuu sanitti hafti. Saniin booda gaa ha Rabbiin chaw jeen dhiisee biraa kuta. Zooree dhufa gaa. Isin ilmaan san guddifti. Ta Harargee fuunaa jedhan, ta Harargee mee qisaasa hin godhana, akkanatti bilaashif hin godhina. Ha, dhalaa Arsiidhaa gabbarri qaaliidha, fuudhuu hin dandeenyu jedhan. Dhalaa Maarreedhaa gabbarri qaaliidha, fuudhuu hin dandeenyu jedhan. Haya. Dhalaa biyya hundaa gabbarri qaali, ta Harargee tana qofaan rakisha. Akka kofootti kaayyatanii akkuma ofirraa baasanii ofirraa isin kaayyataniituma dafaniituma ofirraa baasanii haa isin biraa deemanii. Dhalaa Harargee isin mee qalbii teessan tana keessatti gallaala. Dallaalee ilaa seere. حلوة صح؟ Qalbii teessan tana laal mee xiqqishoo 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 yaa'anii. Basaan dhalaa Harargee tanaan na aarsu jira. Waan Harargee ta'eef dhalaan Harargee na aarsiti, maaliif yoo jettan. Laal. An dhiira kutaa kanaatis hin tuqu. Tamaam, dhiira kutaa hin tuqu. Dhiira biyya kanaas hin tuqu. Dhiirtii karaa Somaalees haa taatu, Yemen haa taatu, Saudi Arabiyaas haa taatu, Masrii fi Keeniyaas haa taatu, mee biyyuma hundaa'u haa taatu. Keessattuu ta Yemen, antanuma Yemen hin beeka. Ta Yemen keessattuu dhalaa baddii karaa deemtu yoo agartees firaan barbaaduu hin jiru. Yoo jaarsa biraa baddees firaan jaarsa san hin barbaaduunis hin jiru. Isinii galee bire? Fuudhaniituma affananiituma nikaa godhataniituma irraa horan. Takka irraa horuu baatanis dalaysiifataniituma gaafa kaan cafaqanii hoggaa isiniif jibbite ari'an. Maaltu isiniif bu'ee yaa dhalaa Harargee? Rabbii keessa sodaadhaati. Mee hin dhalinaa, mee firraa dhiisaa, hin dhadhalinaa, hin dhadhalinaa. Hin dhadhalinaa, firraa dhiisaa, yoo heerumtaniis hanga nama sarraaftanii baaftanitti. Dadhabina gisee jettan kanati mana dhalte. Ati tokko qofaan si dhalee barummaa. Isa irra tokko dhalata. La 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 la. Hayyi, nama ilaa 10 dhalee biraa deemu jira umma. Hin dhalina jiru. Laa, yoo faayidaa qaban ma eeshin fa'a umma. Eeshin fa'a yaa'anii. Ilmoo sana gara tokkotti oolan. Dhalaa Harargee fuunaa. Dhalaan Harargee tun rakishaa yaa'anii waan na ajaa'ibu. Isiitu rakisheessa. Akkam gooteef rakisheessite mee naa himma? Isumaa dhiira agartutti fannistee. Akkamitti mee dhiira agartetti fi hin fannifne isiin tabaddee karaa deemtu isaanumaa fuudha. Maa fuudhamtiree isiin? Keef akkamiin beekti isiin tun mee umma? Akka itti beekamtuutu hin jirre bar, baddee deemti ifiifuu. Khalaas kaasii. Ifiifuu baddee deemti. Maatu biyya baasee badii eegu. Oromoo, waan inni isin himu nama takka tola ooltummaa oolaaf mee, dhalaa keessattuu dhalaa tola ooltummaa oolaaf mee, kheyrii yaadaaf dhalaaf yaa'anii. Dhalaa tan akka qumaamaatti ilaalina. Dhalaa akka qumaamaatti ilaalina. Dhalaa tana akka qumaamaatti ilaalina, keessattuu dhalaa Harargee tana. لو سمعت mee akhi. Tarabbitti tolchus nima jirti. Mee waa isinii himuu, biyya namaa tana keessatti ka jaalate walumaan dullooma. Hanga amri Rabbi toltu, kan jaalanne immoo akkuma isin jeessan ta'a, ilmaan irraa horeetuma. Walaa. Aboo, jiruun gaaza gaaza nutti taate jeetuma biraa kutaa yoo barbaade. Jiruun koodii biraatti. Jiruun gaaza gaaza, jiruun biyya Yaman tunfaan keessattuu gaaza gaaza nutti taate, aboo gaa isin xiqisho sa'ootti itti ol fufuunaan ka'a. Jiruun gaaza gaaza nutti taate waggaa je'e goote. Isiin saniin booda baaltoo mataa gaggaragalchitee uffattee karaa mana arabaa kutti. Galgala hoolaa ijoollee itti cuftee, ijoolleen tokkoon dhumte tanaatu galgala itti dhufti. Guyyaa mana arabaa dhaabbataa oolti. Isiin hayyootii fi abbaa kiyyaan keessaa baasaa jettee biyyaa baate beekata. Ammoo fannifamte dhiiratti. Hoggaa dhufte ijoolleen hafaazaa fi udaandachi Rabbi balleessite kana dhiqaa bulti. Guyyaa mana arabaa oolti. Haya, akkana godhuunis nama bareedaare. Bultiin wasaasaadha, wajjin qabataniitu bagaa. Maaltu kana fide isinii muume? Yoo maallaqa baase akkuma dhalaan biyya hundaatu qaaliidha, fuudhuu hin dandeenyuu jansan. Yoo akkasi fuudhan sila dhala. Yaa dhala Harargee waan inni isinii dhaamu. Oromoo waan jette beektaa? Yaage. Oromoo waan jette beektaa? Kofoon jirjiraan uffatan. Jirjiraan namarraa baati. Isiin dhiira kana gizee daftee seentu akkuma amma dafee itti seene kanatti dafee irraa bahaa jettee. Lan dhiiraa fi dhalaan takkaa miti daawwattoota afurtatti fakkeenya. Dhiiraa fi dhalaan takkaa miti. Ta jaalattee heerumte nanna qumee dhiira karaa. Dhiira karaa jechuu. Dhiira karaa. Dhiira karaa. Isinii galee bire dhiira karaadha. Ta jaalattee heerumte irraa haasawaan jiru. Ta osoo hin jaalatin heerumte. Ta osoo hin jaalatin heerumte irraa hin haasawe. Maaliif yoo jettan, wallahi rafeetiin hirriibaa ka'ee feesbuukuma kana osoo laalaa jiruu garaa na nyaattee lafaa ka'e daawwattoota afurtatti keenya. Isinii galee miree. Nashiidaa Raayyaa Abbaa Mancaatti tokko yaadadha. Isiin haadhaa fi abbaa kiyyaa fi dabarsaa jettee baate. Osoo se isaaf haadhaa fi abbaaf hin dabarsin hireen itti dhufti. Eega yeroon itti dabarte hireen itti dhufti. Nashiida abbaa Raayyaa Abbaa Mancaatiin yaadadha wallaahi isin hin jaa. Bas wallaahi ta dhalaa Harargeetuudhaan hedduu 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 garaa na nyaatu jirti. Ani wallaahi jechi kiyya kaarraan tanaa kanumarra dhumataa, marsaa birootiin isinii dhufa. Marsaa birootiin qabadhee ammallee isinii dhufa, garuu koomintii jalatti naa barreessaadha yoon dogongores yoon dogongoruu baadhees. Tiyya haasawni kiyya kaarraa asirra dhaabbata. Assalaamu alaikum warahmatullahi.